Ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi jaallatamtoota qophii miidiyaa Kiilolee. Guyyaa har'aa odeeffannoo wayitaawaa qabannee jirra. Turtiin keessan hanga dhuma qophii keenyaatti nu waliin haa ta'u. Hoogganaan ittisa biyyaa Fiild Maarshaal Birhaanuu Juulaa gaaffii fi deebii miidiyaa mootummaa waliin taasisaniin akka jedhanitti loltoonni Itoophiyaa Somaaliyaa keessaa yoo ba'an mootummaan federaalaa biyyattii Moqaadishootti hafa jedhee hin yaadu. Fiild Maarshaal Birhaanuun yeroo ammaa loltoonni Itoophiyaa dachee Somaaliyaa walakkaa ol eegaa akka jiranis ibsaniiru. Gahee nageenya loltoota Itoophiyaa irratti yaadota qondaaltonni Somaaliyaa tokko tokko kennan Fiild Maarshaal Birhaanuun galata dhabsiisuudha jechuun ibsaniiru. Ministeerri Muummee Somaaliyaa Hamzaa Barreen torbee darbee akka jedhanitti Itoophiyaan ollummaa gaariif jecha Somaalilaand waliin walii galtee karra galaanaa mallatteessitee jirti. Ammas loltoota Itoophiyaa naannoo keenya keessaa hin ariine jechuunis dubbatanii jiru. Itaamaajoor Shuumiin Waliigala Itoophiyaa iddoowwan walitti bu'iinsi keessatti mudatutti tarkaanfii raayyaan ittisaa fudhatuun namoonni nagaan miidhamuu qaamoleen garaa garaa gabaasaa turaniiru. Fiild Maarshaal Birhaanuu Juulaa mootummaan dirooniidhaan uummata nagaa haleeleera jechuun himata dhiyaatuuf uummata dirooniidhaan rukunnee hin beeknu, nuti qorannoorratti hundaa'uun farreen nageenyaa hidhatanii qindaa'anii socho'an irratti xiyyeeffanna malee uummata haleellee hin beeknu jechuunis deebii kennanii jiru. Maddeen oduu tokko tokko akka jedhanitti jilli Itoophiyaa fi Somaaliyaa al-kallattiin marii Naayiroobii Keeniyaatti eegaluu isaanii dhaga'amee jira. Itoophiyaan walii galtee karra galaana Somaalilaandi waliin mallatteessite kara hin beekamneen haqxe jedhamaa jira. Itoophiyaan walii galteen kun haqamuusaa Somaalilaandiif akka beeksistutti dubbatteetti jedhamaas jira. Haa ta'u malee biyyoonni lamaan dhimma kanarratti marii jalqabuu isaanii wanti dubbatame hin jiru. Maddeen walabaas gabaasa maddeen oduu Somaalee akka hin mirkaneessine odeeffannee jirra. Egaa maatiiwwan miidiyaa Kiilolee qophii har'aaf qabnu asumaan goolabna. Turtii gaarii qabaadhaa. Like, Share, Subscribe gochuu hin dagatiinaa. Galatoomaa!